Qopheessaa kan ta'an obbo Hussein Badhaasoo kanneen raadiyoo Itoophiyaa irratti sagantaa afaan Oromoo jalqabaa qopheessaa turan keessaati. Ani biyya Arsii magaalaa Asallaarraa gara dhiyaatti kan argamtu aanaa Xiyoo baadiyaa Cabbeet jedhamtutti dhaladhee jedhan. Yeroo ammaa luboomni kitaaba barreessuu irratti yeroo isaanii dabarsaa jiru. Bara isaanii sagantaa raadiyoo hojjechaa turanii fi danqaa isaan mudatee ture waa'ee koo Habtaamuu Xibabuutti himaniiru. Hayilasillaaseen aangorraa bu'uu qabaa, biyyi sun lafti qonnaan bulaa haa kennamtuu sochiin jedhu yoo san slogan jedhama, dubbii jabaa ture. Namoonni baay'een gaa ani amma ka beeku fakkeenyaaf obbo Bulchaa Dammaqsaa fa'aa yaadadha. Wanni amma jara kana maqaa dha'ee fi afaan qophiin afaan Oromoo haa banamu sochiin jedhu immoo jalqaban Oromoo keessatti. Sochiin Oromoo afaan Oromoo haa banamu jedhamu kun afaan Oromoo dhaleera. Afaan Oromoo baname. Afaan Oromoo banannaan isa seenee ani. Abuna Phexros achi jira, reediyoo xaabiyaa achitti jalqabee, achumatti hoteela Haamilee jedhamtu jira, amma manni sun diigame, achumatti mana kireeffadhee, achumatti reediyoo, reediyoon xinnoo akkana ana waluma bira jira, achitti reediyoo jalqabe. Qophii isin uummanni baay'een illee ittiin isin beeku gara isaatti yaada barruuti, qophii barnoota afaan Oromoo raadiyoo irraa jedhamu. Akkamiin akka eegaltan natti himame? Yaadni kun akkamitti sammuutti isin dhufe immoo, yookaan dhaabbatichumatu sagantaan kun akka hojjetamu barbaadee sirra made moo akkam ture, na yaadachiisaa? Qophii afaan Oromoo kana anumatu ufumaa jalqabe. Namni jalqabe jalqabinaan jedhe hin jiru. Maaliifi itti yaadee qophiin akka kanaa hoo jalqabame afaan kana gabbisaa yaada jedhu ufumaa jalqabe. Afaan Oromoo kun afaan jechootaan dureessaa ta'ullee rakkoo san ture egaa amma san dubbachuu nan barbaachisu, haalli kun jijjiiramuu qabaa. Afaan Oromoo jechootaan dureessa ta'ee akka afaan hiyyeessaatti ilaalamuu, afaan jechootaan gabaabduu durummaa hin qabnetti ilaalamuu hin qabu yaada jedhu waan sammuu kiyya keessa jiruu fi ufumaa jalqabe. Qophii tokko isaantu sii kenna, isaantu sitti kenna. Kana si ajajan, hojjedhu kana siin jedhanii. Akka hixaa ta'ee an ufumaa jalqabee gara hoggaa 7titti dhiyaatu erga an deemee booda, jechuun erga qopheessee uummanni isa ga'ee isa beekee booda, gaafa cufan waluma ka'anii cufan, natti hin himne. Cufni illee naan hin jenne. An immoo na fayyade gaa, jechoota guuree jira. Uummanni hin gaafata, jechi kun maal jechuu jedhanii gaafatan, kun maal jedhama jedhanii gaafatan. An deebii kenna. Namoonni illee itti hirmaatanii deebii kennan. Yoo ka'uuf hin dandeenye ta'e, gaafiin akkana na gahee maal jedhama yoo jedhe, uummanni osoo naa deebisa bilbilee yookiin xalaa naa katabe. Kana waan ta'eef an ufumaa jalqabe, ufumaa kiyya. Deebiin uummataa maal ture? Baay'ee si gammachiisa deebiin uummataa. Hin gaafata gaa uummanni, kana jechuun maal jechuu barate gaa uummanni, naannoo keenya akkana jedhama, kun maal jedhama jedha. Ilaalama, fakkeenyaaf naannoo tokkotti jechi naannoo tokko jiru naannoo biraatiin maqaa biraa qaba. Kana uummanni waan ta'e kana waan qabuu fi bara jecha tokko gaafata namni, jechi kun maal jedhama jedhee na gaafatan, ani hin deebisa, uummata gaafadha. Akkana jedhamaa jedhee na hima jedha namni naa kataban, xalaa naa barreessan. Ka'am namni na gaafate san ani immoo uummata gaafadha. Uummanni akkana jedhama naannoo keenyatti jedhama. Ila gabaabumatti amma keenna jenna, amma Arsiin keenna jedha, Booranni keenna jedha, Gujiin keenna jedha, Macaatuu namni keenya jedha. Sagaleen illee yookaan immoo jecha addaatiin maqaa adda addaa qaban, maqaa jechiin Oromoo kun naannoo adda addaatitti maqaa adda addaa qaban. Kanaaf afaan Oromoo jechootaan dureessaa ka jedhamuuf. Kana waan ta'eef kana uummata irraa guuree ani immoo akkana jedhama jedhee uummatatti deebisee. Dhiibbaan isin irra gahaa ture dhaabbata san keessa, keessattuu dhimma siyaasaa wajjin wal qabatee, ABO wajjin wal qabsiisuudhaan wanta akkasii jira, barreeffama akkas jedhu dubbisee. Gartee ana na jibban malee wanni na adabaniin tokkollee hin qaban. Pirogiraamii duraan dursee qophii baay'ee qopheessuu kiyyarraa. Kanaaf qophii balleessitee dadhabee hojiin kee laafe jedhanii na hidhuu hin dandeenye. Garuu anaan maqaan naa kennan yaa Onag ነው yaa Onag jedhanii akkasitti gaa amma gaafa ani amma yaadadhu gaa Habtaamu.